Ashama akkam jirtu barattoota nagaa kooti nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu jecha. Egaa barattoota har'a moo'itu gilgaala shan qabxii ja'a yeroo darbe kan irraa hafe kan waliin ilaallu ta'a. Egaa yeroo baay'ee gilgaalli kun qorumsa irratti hin ba'a. Gaafiiwwan gilgaala kana keessa jiran gaafiiwwan baay'ee barbaachisoodha. Kanaafuu har'a gilgaala kana kan waliin hojjennu ta'a. Tarii osoo gara barumsa keenyaa hin tarin please subscribe godhuu keessan hin dagatinaayi. Akkasumas laayikii godhaayi. Ammoo hiriyoota keessaniifillee sheerii godhuu hin dagatinaa isiniin jecha. Kallattumaan gara barumsa keenyaa seennu gaafii tokkoffaan maal jedhaa? Naannawaa fi bal'ina danaalee armaan gadii barbaadii jedha. Egaa asitti naannawaa fi bal'ina barbaanna. Kanaafuu gaafiin tokkoffaan rog-sadittiin hin jira. Rog-sadeen ammoo hundeen ishii hin jirti akkasumas ammoo olee hin qabdi. Kanaafuu asitti wanti ilaallu tokko kan nuuf kenname hundee osoo hin taane haayipootinaasii ishiitu nuuf kenname yookaan ammoo haayipootinaasii tanaan nuuf kenname. Kanaafuu dirqama hundee ishii argachuu qabna yookaan ammoo olee ishii tan argachuu qabna. Olee ishii kan argachuuf maal goonaa? Oleen qixxee ta'a. Paatagaras tireeramiidhaan heetii iskweerii ida'uu sadi iskweerii walqixa ta'a. 5 iskweerii gooneet arganna. Kanaafuu echiin qixxee ta'a 25 hir'isuu 9 jenneetu argachuu ni dandeenya. Kanaafuu echiin keenya meeqa? 4 goonee arganna. Echii keenya egaa 4 gooneetu arganne kallattumaan bal'ina rog-sadittii tana foormulaa rog-sadeetiin argachuu ni dandeenya jechuudha. Foormulaan rog-sadee heetiin qixxee ta'a bal'inni qixxee ta'a tokko lammaffaa heetii baay'isuu maaliti? Dalgee ishiiti jechuudha. Base times heetiidha. Kanaafuu asitti tokko lammaffaa 3 baay'isuu 4ti. Baay'isuu 3 asitti 2 jira. Kanaafuu eeriyaan isaa yookaan ammoo bal'inni ishii meeqa? Asitti 12 jara 2 meeqa? 6 seentimeetira iskweerii ta'a jechuudha. 6 seentimeetira iskweerii ta'a. Ammoo naannawni ishii yoo jettani naannawa ishii argachuuf ammoo zuuraa ishii tolitti hidhaatanii 4 ida'uu 5 ida'uu 3 jettanii 9 ida'uu 3 meeqa? 11 jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo gaafii baa yoggaa ilaallu. Gaafii baa ammoo rog-sadeen tun rog-sadee aayisoosilasiiti. Kanaafuu asitti naannawa ishii yoo barbaaddan naannofti ishii qixxee ta'a. 5 ida'uu 5 ida'uu meeqati? Ida'uu 6ti. Naannawa jechuun zuuraa ishii jechuudha. 5 ida'uu 5 rogoonni lamaan rog-sadee aayisoosilasi akkuma beekamu 5 5 yookaan ammoo wal qixa. Kanaafuu 5 ida'uu 5 ida'uu 6 wal qixa ta'a meeqa? 10 ida'uu meeqati? Ida'uu 6 meeqa? 16 nuuf taati jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo bal'inna ishii yoo soquu barbaanne maal jennaani? Tokko lammaffaa heetii baay'isuu beeziti yeroo maraa dalgee baay'isuu oleeti rog-sadee maal ishii soquufi bal'inna ishii soquuf jechuudha. Kanaafuu bal'inni wal qixa ta'a 6 baay'isuu 4 baay'isuu tokko jala lammaffaati yookaan ammoo durumarraayyuu tokko jala lammaffaa 6 baay'isuu 4 jechuu ni dandeessanii jechuudha. Kanaafuu deebiin isaa meeqa? 6 baay'isuu 4 24 jala lammaffaa ammoo meeqa? 24 irra lammaffaa wal qixa ta'a meeqa? 12 nuuf ta'a jechuudha. Maalinni hiriyaa yookaan ammoo bal'inni ishii akkasumas ammoo naannofti ishii meeqa? 5 ida'uu 5 ida'uu 6ti. Asitti rog-sadee aayisoosilasi yoo jedhame fakkeenyaaf rog-sadeen aayisoosilasi tarii yoo ilaaltan boqonnaa darbee irratti rog-sadee rogoonni lamaan ishee wal qixa ta'edha. Akkasitti hiriyaa fi bal'inna isaa argachuu ni dandeenya jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo gaafii caayoo ilaallu. Gaafii caayoo ilaallu maal soqinu hin jedhe? Naannawaa fi bal'ina danaalee ammallee maal soqnaa? Naannawaa fi bal'ina ishii soqnaa. Naannawa ishii soquu yoo barbaanne tana ida'uu
tanaati. Salphaadhumatti meeqa arganna? Afurii da'uu naannofti afurii da'uu sadii ida'uu meeqati? 8ti. Kanaafuu meeqa ta'a? 17 seentimeetira ta'uu danda'a. 17 seentimeetira. Ammoo yoo eeriyaa soqinuun jedhee eeriyaa keenya immoo caalaaf akkamitti soqnaa? Tokko jala lammaffaa 3 baay'isuu meeqati? 4ti jechuudha. 3 baay'isuu 4 wal qixa ta'a 6 jechuudha. 3 baay'isuu 4 12 jala lammaffaa ammoo 6 goonee argachuu ni dandeenya. Gaaficaa akkasitti soqna. Yoo ammoo gara gaafiidhaa dhufnu gaafiidhaa ammoo soquudhaaf asitti wanti ilaaluu qabdan tokko maaltu jira? Rog-sadee lamaa fi danaan kun maal inni? Danaan kun waan meeqa of keessaa qaba? Rog-sadee lamaa fi maal qaba? Rektaangilii tokko of keessaa qaba. Kanaafuu tokkoffaa duraa maal argattanii? Maal arganna? Roga tana arganna. Roga tana ammoo kan argannu maal gooneti? L square yookaan ammoo H square Pythagoras theoremidha yoggaa argannu roga tana. Rogattii tana asiin 4 nuuf kennamte. Asiin ammoo asii hanga asii meeqa? 3. Kanaafuu roga hypotenusii tana argachuu qabna jechuudha. Kanaafuu H squarein wal qixa ta'a 3 square ida'uu 4 squareiti. 3 squarein 9 4 squarein ammoo 16. H squarein qixxee ta'a meeqa? 25 ruutii keessatti nuuf ta'a. H'n keenya. Kanaafuu H'n keenya meeqa? 5 jechuudha. Kanaafuu roga tanaaf arganne salphaadhumatti naannawa ishii argachuu ni dandeenya. Naannofti qixxee ta'a jennaan. Naannofti qixxee ta'a. Laalaa ka 5 ida'uu 5 ida'uu 5 ida'uu 5 ida'uu 5 ida'uu 5 5 yookaan ammoo roga meeqa jira as keessaa? Roga meeqatu jira? 1 2 3 4 5 6. Yoo barbaadde 5 baay'isuu 6tu jechuu hin dandeessanii. Yoo hin barbaanne ammoo maal godhuu dandeessanii? Naannawa ishii soquudhaaf naannofti qixxee ta'a. Tana 5 ida'uu 5 kan tanaa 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 walitti meeqa isiniif dhufa? 30 isiniif dhufuu qabuu danda'a jechuudha. Maaliin isaa hoo jenne naannofti isaa jechuudha yookaan ammoo pirimeetiriin. Itti aansuudhaan ammoo eeriyaa ishii yoo soqnu eeriyaa ishii maal goonaa? Rektaangilii lamaan jennaan yoo barbaanne rektaangilii lama hin jirti. Rektaangilii lamaan tana ida'uu rog-sadee lamaan ida'uu rektaangiliiti. Eeriyaan keenya qixxee ta'a yookaan ammoo bal'inni keenya wal qixa ta'a. Rektaangilii yookaan ammoo rog-sadee lamaan yookaan ammoo rog-sadee ishee tanaa fi rog-sadee tana yookaan ammoo 2 baay'isuu rog-sadee tokkitti wal qixa waan taateef 2 baay'isuu base times 8 over 2 jennee irra 2 goonee argachuu dandeenya. Kana jechuun hundee baay'isuu dalgee jechuudha. Ida'uu kan rektaangiliiti. Kan rektaangiliiti. Beezii baay'isuu 8 kana jechuun olee isaa baay'isuu maaliti? Beeziti yookaan ammoo dalgee isaati jechuudha. Kanaafuu kana barbaaduuf maal goonaa? Asitti 2 baay'isuu meeqa jennaani? 2 baay'isuu 6 baay'isuu meeqati? 6 baay'isuu 4ti. 6 baay'isuu 4 irra 2 ida'uu 5 baay'isuu meeqati? Oleen ishii meeqa kuni? Kun oleen isaa 6 seentimeetira. Kanaafuu eeriyaan keenya wal qixa ta'a meeqa? Lamaan tun asitti 2 tanan wal ajjeesti. 6 baay'isuu 4 meeqa? 24 seentimeetira iskuweeridha. Itti aansuudhaan 6 baay'isuu 5 immoo meeqa? 30
seentimeetir iskuweeriidha. Asitti 24 baay'isuu ida'uu 30 ammoo meeqa? 54 seentimeetir iskuweerii argannaa jechuudha. Akkas goonee eeriyaa danaa diriiraa daa kan argachuu ni dandeenya jechuudha salphaadhumatti. Eeriyaa danaa diriiraa kan akkanatti argachuu ni dandeenya. Homaa asitti wanti haarofti wayii hin jiru. Tarii maaltu jira yoo jiraaterree akkamitti gaafiin isin gaafatamu jettani yeroo baay'ee qorumsa irratti waan akkanaa kun hin dhufa. Qorumsa golaa irratti maal gootanii tarii asitti haayipootinaasii isiniif kenname olee isaatii miti kan isiniif kenname dirqama tan argachuu qabdanii heetii tanaa olee tanaa argachuu qabdanii olee tan argachuudhaaf maal gootanii eelii ida'uu 3 walqixa ta'a 5 iskuweeridha. Kun asitti iskuweerii tun lamaanis tana yoo argattani bakka eeriyaa kan ammoo bal'inni ishii qixxee taa'amee qettaniitu argattani base times 8/2 dha. Kana jechuun dalgee baay'isuu olee irra lammaffaati. Asitti illee maal inni rog-sadee aayisoosilasiin tana keessatti immoo kun salphaadha. Zuuraa ishii yookaan ammoo itu bal'inna ishii naannawa ishii argachuudhaaf maal inni 5 ida'uu 5 ida'uu 6 gootanii akkasumas ammoo asitti 6 isiniif kenname yoggaa eeriyaa soquu barbaaddanii. Kunillee at the same time rogarfeen tokko isiniif kenname rog-sadeen lama itti cinaadhaan itti qaxxalamti. Kanaafuu rog-sadeefis kophaatti argattanii rogarfeellee kophaatti argattanii salphaadhumatti argachuu ni dandeessu jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo ammallee mana citaa fakkaatti. Tarii barattoonni mana citaa beektan mana citaa yaadadhaayi. Mana citaa tokko jira. Kanaafuu bal'ina mana citaa sanii soqaa akkasumas ammoo naannawa isaa soqaa isiniin jechaa jira. Garuu immoo asitti as a main point wanti beekuu qabdan bakka yeroo maraa laala ishee tan argachuu qabdanii. Ishee tan argachuuf immoo maal goonaa amma isheen tun kan nu barbaachiste naannawaa fi malee waan biraatiif miti. Kanaafuu maal goonaa ishee san argachuudhaaf maal goona barattoota L squarein L jedhanii L squarein walqixa ta'a 4 squareii laalaa ka kun waliigala isaa meeqa 6 garuu asitti immoo 3 jechuudha. Ida'uu 3 squareii jettaniin. Kanaafuu L'n keenya meeqa nuuf dhufuu edaa L squarein walqixa ta'a 16 ida'uu 3 squareii immoo 9 yoggaa walitti daatan meeqa 25 ta'a jechuudha. Kanaafuu L'n keenya walqixa ta'a 5 seentimeetira. Akkamitti yoo jettan ruutti keessa yookaan ammoo andar raadikaala keessa galchitanii 25 yoo raadikaala keessaa baatu meeqa 5 seentimeetira ta'a jechuudha. Egaa barattoota yoo tan argattanii jechaan dubbii salphatte. Kana jechuun asitti 5 asitti 2 asitti 2 jechuudha. Tarii akkasitti asitti illee 5 naannawa ishii immoo akkam gootanii argattanii naannawa ishii argachuudhaaf ammoo maal gootu naannofti qixxee ta'a rogataan 5 ida'uu 5 yookaan ammoo salphaadhumatti 5 ida'uu 5 ida'uu 2 ida'uu 5 tan lamaa tana takka. Itti aansuudhaan ammallee maal inni ida'uu 6 gootanii argachuu ni dandeessu jechuudha. Ida'uu 6 ida'uu 2 jechuun 2 fi 2 tun hin jirti. Cheekii godhuu ni dandeessanii. Kanaafuu naannofti keessan meeqa isiniif dhufaa 25 seentimeetira isiniif dhufaa jechuudha. 25 seentimeetira nuuf dhufaa jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo ituu eeriyaa soqi isiniin jedha barattoota. Eeriyaa isaa soquuf immoo baay'ee salphaadha jechuun takka bakka muudiin isaa isiniif galee innaan muudii isaa keessa taruu yaalaa malee takka muudiin isaa isiniif dhufee innaan baay'ee salphaadha. Maal gootanii tuni manattii tana gara gubbaan sun maal gootanii fudhattanii rog-sadee wayii gootanii gara jalaa ammoo ituu reektaangilii gootanii rog-sadee ida'uu reektaangilii gootanii jechuudha. Rog-sadeen tuni maa inni oleen ishii meeqaa 4 dalgeen ishii immoo ituu 6 tokko lammaffaa beezii baay'isuu heetii ida'uu kan square kan reektaangilatti immoo itu
beezii baay'isuu heetiiti. Beezii jechuun oonan beezii isiniin jedhu hundee ishii yookaan ammoo hundee ishii fi heetii immoo olee ishiiti. Dalgee ishiitii fi olee ishiiti. Akkasitti naaf qabachuu ni dandeessu. Kanaafuu asitti meeqaa? Asitti tokko lammaffaa baay'isuu beeziin isaa meeqa? Afur hundee yookaan ammoo oleen isaan kun meeqa? Kuni asitti afurii. Afur baay'isuu jaha wal qixa ta'a meeqa? Jaha baay'isuu afurii 20 meeqa barattoota? Jaha baay'isuu afurii 24. 24 irra lammaffaa moo'itu meeqa? 12 jedhaa naa qabadha. Kan maali? Kan reektaangilii miti. Kan rog-sadee. Kan reektaangilii ammoo meeqa? Kan reektaangilii 5 baay'isuu 2 jechuudha. Tana. Kanaafuu 5 baay'isuu 2 10 ida'uu 12 ammoo itu qixxee ta'a 22 seentimeetir iskuweeridha. Akkamitti yoo jettani homaa fageessitanii waan deemtan tokko hin qabdanii. Rog-sadee ida'uu reektaangilii jettanii rog-sadee tanaaf oleen heetiin ishiinis foormulaa rog-sadee qabattanii haa jennu. Foormulaa rog-sadee qabattan haa jennu. Foormulaa rog-sadee beezii yookaan ammoo itu olee baay'isuu dalgee irra lammaffaati. Oleen kun asitti 4 isiniif kenname. Dalgeen immoo 6 isiniif kenname. Kanaafuu tana ida'uu kan jalaa tanaa godhuu bichaatu isinirraa eegama. Reektaangiliin illee foormulaa ishii qabattanii walumatti naquu bichaatu isinirraa eegama. Wanti haarofti tokko hin jiru. Garuu ammoo piraaktisii godhuu barbaada. Gaafiiwwan akkanaa kun yoo akkamitti soqe maalan argadha jettanii sirriitti gadi fageenyaan ilaaluu qabdanii. Itti aansuudhaan gara F yoo dhufnu maal isiniin jedha seetanii maal soqaa isiniin jechaatu jira. Tokkoffaa dura naannawa soqaa isiniin jechaa jira. Naannawa isaa soquudhaaf ammoo maal gootan barattoota? Tokko naannawa isaa tana soquudhaaf laalaakaa 15 xiqqoo waliin ishee butaa. Laalaakaa 15 naannofti ishii zuura. Naannawa jechuun zuuraa kana jechuudha. 15 ida'uu 10 ida'uu 10 ida'uu 5 ida'uu 3 ida'uu 2 ida'uu meeqati? Ida'uu 10ti jechuudha. Kanaafuu akkam goona? Naannawa kana walumatti daatanii jechuudha. Naannofti qixxee ta'a 15 ida'uu 10 ida'uu meeqati? 10 ida'uu meeqati? 5 ida'uu meeqati? Ida'uu 3 ida'uu meeqati? Ida'uu 1 ida'uu meeqati ammallee? Ida'uu 10ti jechuudha. Kanaafuu meeqa argattanii? Meeqa arganna? Wayita 54 arganna. Tarii walitti idaatanii cheekii godhuu hin dandeessu. Zuuraa ishii walitti ida'uu bichaadha. Homaa wanti biraa hin jiru. Lakkoofsuma jiran walitti ida'uudha. Itti aansuudhaan ammoo bal'ina isaa akkamitti arganna jechuu dandeessanii. Bal'inni isaatis baay'ee salphaadha. Bal'inni isaa argachuudhaaf tana walitti cuftanii reektaangilii kana hir'isuu rog-sadee keessaa tana jechuudha. Bal'inni qixxee ta'a. Reektaangilii hir'isuu rog-sadee tamii ishee keessaa tana jechuudha. Ishee keessaa tana xiqqoo iccitii qabdi isinitti fakkaate malee baay'ee salphoodha. Akkam gootanii kan reektaangilii argattanii kallattumaan asiif achi osoo hin deemne kan reektaangilii argattanii kan guddichaa jechuudha. Kan guddichaa akkamitti argattanii? Kan reektaangilii guddichaa 15 baay'isuu 10 meeqa? 15 baay'isuu 10 hir'isuu kan keessaa tanaa jechuudha. Reektaangilii keessaa rog-sadee keessaa ture. Rog-sadee keessaa tan akkamitti argattanii? Asitti 4 isiniif kenname. Akkamitti nuuf kenname jechuu dandeessan. Tarii tana siintun 4 argattanii akkamitti hojjettani? Yoo barbaaddan foormulaadhaan argachuu ni dandeessu. Yoo barbaaddan foormulaadhaan maal godhuu dandeessu? Argachuu ni dandeessu. Yoo lakkiin ta'uus jettan ammoo kun waliigalli isaa meeqa? 15. Kun garuu asii yoo 10 nuuf kenname 10. Kanaafuu 15 hir'isuu tokko yoo jettani 15 hir'isuu 11 yoo jettan meeqa? 4 argattanii jechuudha. Yoo ta'uu baate immoo kilootoniif tun eega nuuf kennamte gahaadha. L gootanii L iskuweerii ida'uu 3 iskuweerii qixxee ta'a. 5 iskuweerii jettanii ruutii keessaa yoo baastani 4 argattu. Anyways hir'isuu maali jettaniini
hir'isuu afur baay'isuu sadii irra lammaffaa jettaniin. Shan baay'isuu 15 meeqaa? 150 hir'isuu 6 argattanii 150 hir'isuu 6 ammoo itu qixxeetaa 144 centimeter square isiniif ta'a jechuudha. This is the way. And another one is gaafii gaatu nu hafe. Gaafii maaltu nu hafe? Gaatu nu hafe jechuudha. Gaatanallee salphaadhumatti soqachuu ni dandeenya. Baay'ee salphoodha. Gaafii gaatan ammoo soqachuudhaaf maal gootu? Asitti oleen ishii 10 nuuf kennamtee jirti. Kanaafuu maal gootanii naannawa ishee yookaan ammoo itu heetii tana argachuu qabdan dura tana argachuu qabdanii. Ishee tana argachuudhaaf ammoo maal gootanii 5 square sababni isaatis laalaa. Tana argachuudhaaf asitti yoo barbaaddan 5 jettaniin. Jechuun muluun isaa 10 waan ta'eef guutuun isaa 5 jettaniin salphaadhumatti maal gootanii h squarein wal qixa ta'a 5 square ida'uu 12 square gootanii too maal argachuu dandeessanii? H keenya argachuu ni dandeessanii. H wal qixa ta'a 25 ida'uu 12 square immoo 124 44 H keenya wal qixa ta'a under root of meeqa? 169 H keenya 13 arganne H keenya. Kan amma naannawa isaa soquuf akkas godhaatu jirra. Kun asitti H keenya meeqa? 13 jechuudha. Naannawa isaa 13 ida'uu 13. Laala 13 ida'uu 13 ida'uu 10. Asitti maal gootanii naannofti isaa 13 ida'uu 13. Kan tanaaf tanaa jechuudha. Ida'uu meeqati? Yoo barbaaddan ida'uu 4 ida'uu 10 jettanii too salphaadhumatti argachuu ni dandeessanii. Ida'uu 12 naannofti isaa meeqa? 54 isiniif dhufaa jechuudha salphaadhumatti. Ammoo roksaditti immoo argachuudhaaf bal'inna ishee argachuudhaaf ammoo meeqa? Bal'inna ishee argachuudhaaf yoo barbaaddan tana ishee tana akkanatti kutuu ni dandeessanii. Yookaan akkasitti kuttanii base times 8 tunasiin 4 kan rectangle jechuudha. 4 baay'isuu 10 ida'uu rogsadee gubbaa tanaa jechuudha. Rogsadee gubbaa tanaa meeqa? 12 oleen ishii keessaan kun baay'isuu meeqati? 10 irra lammaffaa godhuu dandeessanii. Meeqa argattanii? 40 baay'isuu ida'uu 60 wal qixa ta'a meeqa? 100 centimeter square ta'a jechuudha. Cheekii godhuu ni dandeessanii. Kuni maal ishiitii yoo jennee bal'inna ishiitii jechuudha. Itti aansuudhaan ammoo gaafii haa soqnu. Gaafii haa yoo soqnu ammoo gaafiin haan illee at the same time waluma fakkaata. Garuu immoo xiqqoo maal inni trapezium of keessaa qaba malee homaa wanti haaruftu hin jiru. Kanaafuu haa tana soquudhaaf naannawa ishii soquudhaaf mulu zim jettaniitumaan walitti ida'uu qofa wanti isinirraa eegamu homaa wanti biraa hin jiru. Maal walitti hidhaatanii kallattumaan suuraa ishii ida'uun tun nuuf kennamte akkasitti walitti hidhaatan meeqa? Tarii yaa isinii ida'uu 8 ida'uu bal'inna ishii 8 ida'uu 4 ida'uu 3 ida'uu 5 ida'uu meeqati? 4 ida'uu 2 ida'uu 4 ida'uu 5 yoo gootan meeqa argattan? Waliigala isaa 35 argattan. Homaa wanti biraa hin jiru. Maal gootanii
isaanuma asirratti nuuf kenname kanniin tokko tokkoon reenjii gootaniitu argachuu qofatu isinirraa eegama jechuun kan kanaa dheerinni hin jira, kan kanaatis hin jira, kan kanaa ida'uu, kan kanaa garuu ammoo dura kan tana argadhaa shanii tana asitti dogongoriinaa asitti shanii tana eessaa fidee shanii tana argachuu qabdan eessaa argattanii asii argattanii jechuudha. Tan asii argattanii tanaan jechuudha. Jechuun akkuma dura soqnettu L square qixxee ta'a 4 square ida'uu 3 square L square qixxee ta'a 25 ruutti keessa yoo galchitan L tu meeqa tana argattan tana asitti shan argattanii jechuudha. Saniifan duratti tarii irra dabare shanii sun kan achi dhufte ammoo kuwwan wal qixa hundisaatu jechuun kun asitti 4 kun asitti 5 kun asitti 8 kun asitti 2 lakkoofsotuma asirra jiran kana hunda yoo walitti hidhaatan 35 fidattanii jechuudha. Ammoo itti aansuudhaan maal argannaa bal'inna isaa argannaa. Bal'inna isaa argachuudhaaf reektaangilii kana ida'uu tiraapizeemii kinoo asirraa eegala tiraapizeemii kanaa ida'uu rog-saditti asii tanaa jechuudha. Maal goona ree reektaangilii tana argachuudhaaf reektaangilii isaa arganne jechuun reektaangiliin kun asii 2 asii hangasii tanumaati reema asii gadeen kun 4 asiin ammoo 2 baay'isuu 4 ida'uu 2 baay'isuu 4 ida'uu meeqati 4 baay'isuu 3 irra lammaffaati. Kana jechuun asiin kinooti kan rog-sadee jechuudha. 4 baay'isuu 3 irra lammaffaati. Tarii foormulaa isaanii hin beektan jedheetoon isin hin barreessine. Ida'uu tiraapizeemii immoo tiraapizeemiin immoo ituu yoggaa onnoo soqxaniif heeti yookaan ammoo olee baay'isuu ida'uu baati jechuun kana osoo jettaniin kana baa'oo jettaniin ida'uu baati. Kanaafuu heetiin isaa meeqa 4 foormulaan isaa heetii ida'uu baa irra lammaffaati. Kanaafuu asitti isheen jenne tanaan yoo baa jenne ishee tanaan jennaani tanaan wal qixa rakkoo hin qabu hin dhiisnetti. Sababa saniif akkas taate tariin irra deebi'ee toosin yafarriisume. Maal goonaree lakkoofsa kan reektaangiliiti dura 2 baay'isuu 4 kinoo reektaangilii asii olii kana jechuudha. Ida'uu rog-saditti tana 3 baay'isuu 4 irra lammaffaa ida'uu 4 maalii ishiiti heetii ishiiti. Heetii maalitii heetii tiraapizeemittiiti. Baay'isuu maal ida'uu maalitii 8 ida'uu 2 jechuudha. Kun asii 8 waan ta'eef 8 ida'uu 2 meeqa 10 irra lammaffaa ammoo 5 jechuudha. Baay'isuu 5 jechuu ni dandeessan tarii ammoo yoo walitti daanu yookaan ammoo asitti wanti dogongorri hin jira. Amsooree sirruma. Kanaafuu asitti 8 ida'uu asitti yoo waliin baay'istanii 2 afirtan meeqa 6 asitti ammoo meeqa 20 jechuudha. 6 ida'uu 8 meeqa 14 ida'uu 20 ammoo meeqa 30 meeqa argannaa 4 seentimeetira iskuweerii argannaa jechuudha. Kanaafuu akkasitti irra deebitanii ilaaluu dandeessanii tarii yoo isin hin galleellee koomentii irratti informina godhuu dandeessanii isin irra deebi'ee kanan hojjedhu ta'a. Yoggaa gara gaafii baa dabarru ammoo daqiiqaa fudhannee haa ta'uuti gaafiinis kan sirriitti hojjetamuu qabu waan ta'eef daqiiqaatti fudhannee gaafii lammaffaa ammoo salphaadhumatti yoo argattan baay'ee salphaadha jechuun umaa kaalkuleeshinii guddaa keessa hin deemtanii bal'inni fi hundeen rog-sadee tokko duraa duuban akkas yoo ta'e dheerina olee isaa barbaadidha jedha jechuun rog-sadeentu yoo jiraate bal'inni ishii meeqa eeriyaa jechuun 20 seentimeetira iskuweeridha. Jalli tun ammoo 5 seentimeetira yoo ta'e maal goona 20 seentimeetira iskuweeriin qixxee ta'a 5 baay'isuu heetii jennaan. Heetii irra lammaffaa jennaan akkasitti baay'isattanii 40 seentimeetira iskuweeriin qixxee ta'a 5 heetiidha. Irra 5 yoo gootan 45 meeqa
tarii 45dhaaf 8 uleen isaa meeqa ta'a? 8 ta'a jechuudha. Salphaadhumatti 8 seentimeetira gootanii ilaaluu dandeessanii jechuun eeriyaan isaa bal'inni isaa nuuf kenname akkasumas ammoo itu dalgeen isaa nuuf kenname olee ishii foormulaadha bakka foormulaan jechuun eeriyaan qixxee ta'a base times 8 over 2 dha miti irra lamaati asitti meeqa nuuf kenname 20 nuuf kennamte tana akkas kiroosii baay'istanii baay'isuu 2 qixxee ta'a 5 baay'isuu meeqati 8ti irra 5 yoo gootu oleen tun meeqa arganna jechuudha 8 seentimeetira argannaa jechuudha. Kanuma gaafii gara sadaffaatti ammoo yoo dabarru gara gaafii sadaffaatti yoo dabarru baay'ee salphaadha sadaffaan illee tarii daqiiqaa 30 keessa geenye haa ta'uuti isinitti guddisaan jira na fakkaate dhiifama isiniin jechaayi. Gaafii sadaffaa tana maal isiniin jedha barattoota danaa armaan gadii keessatti bal'ina iddoowwan dibamanii fi hin dibamne barbaadi isiniin jedha. Iddoo dibamanii fi hin dibamne soqii isiniin jedha yookaan ammoo barbaadi isiniin jedha. Kanaafuu tokkoffaa maal inni rog-sadee lamaan tana walitti daatani bal'ina ishii soquuf ka rog-sadee lamaan tana wanti hunduu nuuf kenname informationiin. Kanaafuu rog-sadee tana walitti daatan maal gootanii qaaraa yookaan ammoo ilaalaa tana baay'isuu tanaa asitti rog-sadee tana argachuudhaaf tarii tana urursitan tana baay'isuu tanaa irra lammaffaa ittanii argachuu hin dandeessanii. Asitti ammoo itu kun asitti 7 dheerinna isaa walii galaati. Tun immoo asitti meeqa? Tun asitti 4. Kanaafuu asitti salphisne kanaafuu maal gootanii kan tokkoffaa maal goona bal'inna isaa soquudhaaf kan dibame jechuudha. Qaaraa rog-sadee qaaraa baay'isuu raasaa irra lammaffaa gootanii qaxxuma sabistiitii godhuu hin dandeessanii. Qaaraan meeqa barattoota? Qaaraan keenya meeqa? 4 baay'isuu raasaan ammoo itu meeqa? 4 irra lammaffaa ida'uu. Ammallee ammoo maaltu jira? Paantaan keenya meeqa? 4 baay'isuu taasaan meeqa? Asitti 7 maa hafoonaan jettan 3 ida'uu 4ti 7 irra lammaffaati. Asitti 4 baay'isuu 4 16 lamaaf 8 8 naa jettanii 8 ida'uu meeqati? 4 baay'isuu 7 meeqa? 28 irra lammaffaa meeqa? 28 iruu 2 suqaa kaa barattoota 28 iruu 2 14 ta'a jechuudha. Kanaafuu meeqa? 22 squareidha seentimeetira squareidha. Kan maali? Kan dibame. Kan hin dibamne yoo jettan ammoo itu tarii kan hin dibamneetis everything isiniif kennameetu jira. Kan hin dibamneetillee wanti hundi isiniif kennameetu jira. 3 baay'isuu 4 irra lammaffaa jechuu ni dandeessanii. Akkamitti yoo jettan ni lalaalaa kaa'ii tun isiniif kennamteetu jirti. Yookaan ammoo salphaadhumatti maal gootanii paaqaa jettaniin paaqaa baay'isuu irraa maaliti saa jechuu ni dandeessanii. Kanaafuu meeqa? 4 baay'isuu 3 irra lammaffaa jechaniini meeqa? 12 irra lammaffaa 6 seentimeetira squareidha jechuudha. Is a point. Kanaafuu kuni is all about question number A. Gara baa ammoo dhufnu gara baa illee yoo dhufnu baan illee salphaadha. Baanis baay'ee salphaadha. Heetii isaa meeqa isiniif kenneetu jira. Asitti heetii kanatu nuuf hin kennamne. Kanaafuu heetii ishee tana soqachuudhaaf maal goonaa? Heetii tana soqachuudhaaf maal gootanii? Gaafii baa tana heetii ishii soquudhaaf heetii wal qixa ta'a. Heetiin ishii meeqa? 5 seentimeetiridha jechuun kun asiin akkana gadeen kun 25 kun ammoo itu 30. Kanaafuu asitti
asitti echiin qixxeetaa I'm sorry echii ida'uu kana jechuudha. Ida'uu 20 wal qixa ta'a meeqa 25 square qaba. Kanaafuu echiin keenya wal qixa ta'a meeqa 25 yoo kana waliin baay'istan echii keenya under root keessa galchinee argannu meeqa 15 seentimeetiraadha. Kanaafuu asitti kan dibame kanaa soquudhaaf immoo tokko lammaffaa kan tanaa soquudhaaf tokko lammaffaa base times height tan arganne yoo waliin baay'isnu ammoo itu meeqa ta'a 30 baay'isuu 15 30 baay'isuu kana asitti argannee jirra 30 baay'isuu 15 irra lammaffaa wennuuni meeqa arganna 225 argannaa jechuudha. Seentimeetira square arganna. Kan maaliti kan dibameeti. Kan hin dibamne immoo argachuudhaaf yoo barbaaddan 30 baay'isuu 25 gootanii argachuu dandeessan jechuun 30 baay'isuu 25 30 jechuun rectangle tana jira 30 olee dalgeen ishee oleen ishee immoo ituu meeqa 25 30 baay'isuu 25 gootanii meeqa argattanii 30 baay'isuu 25 hir'isuu meeqa jettanii 225 jettanii. Kanaafuu kun asitti 450 dhufa 450 hir'isuu 225 yoo jettanii meeqa argattanii 225 ta'a. Kan maal hin taane kan hin dibamne illee jechuudha. Ammoo asitti gaafii caa ammoo akkamitti hojjenna seetanii gaafii caan ammoo itu heetii tana soqachuun nurraa eegama ammallee maal goona tana soqannaa jechuudha. Salphaadhumatti heetii tana ammoo soqannu h square plus 3 kunooti wal qixa ta'a 20 meeqa I'm sorry 20 isiniin jedhe 5 square dha asitti kun square dha echiin qixxee ta'a meeqa 5 square hir'isuu 3 square ti. Echiin keenya wal qixa ta'a meeqa ammallee 4 seentimeetira isiniif ta'a. Kanaafuu kan hin dibamne kana eeriyaa isaa soquudhaaf eeriyaa ishee soquudhaaf 5 baay'isuu 4 eeriyaan ishii qixxee ta'a 5 baay'isuu 4 irra lammaffaa jettanii 20 irra lammaffaa ta'a 20 irra lammaffaa immoo 10 seentimeetira jechuudha. Ammoo kan hin dibamne yoo soqnu ammoo itu maal goona tokko irra lammaffaa asitti tokko irra lammaffaa 3 baay'isuu 4 jechuu hin dandeessanii jechuun kan asitti arganne 4 asii 3 hin jirti. Kanaafuu tokko lammaffaa baay'isuu 3 baay'isuu 4 wal qixa ta'a meeqa 12 jala lama ammoo itu 6 seentimeetira gootanii argachuu ni dandeessanii jechuudha. Gaafin dhumaa ammoo itu rog-sadeen qofa sirrii tokko rogoota dheerinni isaa 4 I'm sorry 3 4 fi 5 seentimeetira yoo dheeratan bal'ina rog-sadiitti kanaa soqii isiniin jechaatoo jira. Kanaafuu rog-sadee kana base times height over 2 yeroo mara formulaan isaa kan asitti maal nuuf kenne asitti roga kana base isaa meeqa 3 nuuf kenne 3 baay'isuu 4 irra lamaati. Kanaafuu salphaadhumatti meeqa argattanii 12 irra lamaati qixxee ta'a 6 seentimeetira ta'a jechuudha. Koorsii keenyarraa akkas goone finne tarii yookaan giraa isin gabba yookaan ammoo kan isin hin galle yoo jiraate irra isiniif deebi'uu hin danda'a. Koomentii jalatti na beeksisaa. Garuu ammoo please ammallee taanaan tarii yoo goonaa laaltan isinitti tolee jira. Subscribe naaf godha laayikis koomentiis ammoo waliif sheerii godhuu keessan hin dagatinaayi. Jajjabaadhaayi gilgaala itti aanuun nan dhufaa gilgaala itti aanuun nan dhufaa 5 qabxii 7 fi gilgaala baay'ee barbaachisaa ta'e 5 qabxii 8 kana laaffisnee kan waliin hojjennu ta'a.
barannoo itti dhufuu irratti ammaaf galatoomaa jajjabaadha.